Yoo isin dhukkube doktora tokkoof yookiin immoo nama isin bira jiru tokkoof dhibee keessan himuu ni dandeessanii. Fakkeenyaaf gurra keessaa yoo asii iyyee gurri kiyya yeroo hedduu na iyyaa akkamitti jechuu dandeenya. Yeroo baay'ee afaan koo na goggogaa jechuu barbaadde. Waa liqimsuu irratti rakkoon qabaa yeroo waa liqimsu laagaa koo irratti yookiin immoo glootii koo irratti rakkoo qabaa jechuu barbaadde. Dachiitu naan maraa jechuu barbaadde. Mataan gar malee na dhukkubaa jechuu barbaadde. Qaama kooti irratti waa faca'ee jechuu barbaadde. Kanaafi wantoota kana fakkaatan kan biraa kan waliin ilaallu ta'a. Amma xumura viidiyoon hojii tura. Akkuma jalqaba irratti isiniif ibsuuf yaaletti gaaleewwan haasa'uuf nu gargaaran ilaalla. Gaaleen arra ilaallu immoo waa'ee dhibee keenyaa ibsachuu kan nu dandeessisudha jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko dhukkubbii dugdaa cimaa yoo qabaate dhukkubbii dugdaa cimaa natti jira yookiin immoo dugda koo na dhukkubaa jira akka malee jechuu barbaade akkamitti jedha. I'm having severe back pain jedha jechuudha. I'm having severe back pain. Asirratti back jechuun dugda, painin laalaa yookiin immoo dhukkubbii jechuudha. Severe haalaan yookiin akka malee dhukkubsachuu agarsiisa jechuudha. Yookiin immoo cimaa jechuudha. Akka malee dhibdeen sun cimoo kan agarsiisu jechuudha. So I'm having severe back pain jechuun dhukkubbii dugdaa cimaa qabaa jechuudha. So akkas jettee doktoratti ibsachuu dandeessaa jechuudha. Yoo namni tokko yeroo qufaa'u qufaan isaa dhiiga qabaate yookiin akka asirratti agarrutti dhiiga qufaa'an ture jechuu barbaadde akkamitti jetta. I've been coughing up blood jennaa jechuudha. I have been coughing up blood. Dafnee yeroo jennu I've been coughing up blood jennaa jechuudha. Namni tokko dhukkubbii qoonqoo yoo qabaate yookiin laagaa jechuudha. Akkamitti ibsachuu danda'a? Akka qoonqoon si dhukkubdu akkamitti ibsachuu dandeessa? Akkana jennaa jechuudha. I have a sore throat jennaa jechuudha. I have a sore throat. Throat jechuun laagaa yookiin immoo qoonqoo jechuudha. So I have a sore throat jennaa jechuudha. I have a sore throat jennaa jechuudha. Dhukkubbii qoonqoo qabaa. Garaa koo na waraanaa jechuu barbaadde. Yeroo tokko garaan yeroo nu diddiru yookiin immoo nu waraanutu jira. Yeroo san akkamii ibsachuu dandeenya Ingiliffaan? I feel a stabbing pain in my abdomen jennaa jechuudha. I feel a stabbing pain in my abdomen. Kana jechuun I feel jechuun natti dhagahama. Stabbing jechuun diraa jechuudha. Pain laalaa akka nama diruutitti laalaa akka nama diruutu natti dhagahamaa jira. In my abdomen garaa koo keessa jechuudha. So garaa koo na waraanaa yookiin na diraa jechuu barbaadde I feel stabbing pain in my abdomen jennaa jechuudha. Amma na fincaansisaa yookiin immoo fincaaniif yeroo baay'ee na oofaa jechuu barbaadne akkamitti jenna? Maaliif jennaan yeroo tokko amma yeroo fincaaniif nama baasutu jira. So feeling akkasii akkamitti ibsachuu dandeenya? Asirratti akkana jennaa jechuudha. I have frequent urination. I have frequent urination. I have frequent urination. I have frequent urination. Yeroo baay'ee na fincaansisaa jechuudha. Inni kun immoo gara kaasaan qabaa jechuu barbaade namni tokko. Yeroo garaan nu kaasu gara kaasaa qabaa jettee ibsachuu barbaadde. I have diarrhea jennaa jechuudha. I have diarrhea jennee dubbisnaa jechuudha isa kana. Diarrhea osoo hin taane diarrhea. Okay? I have diarrhea. I have diarrhea. Yookiin immoo dafnee yeroo jennu of diarrhea. Of diarrhea. Yookiin immoo of diarrhea jennaa jechuudha. Asirratti immoo dhukkubbii laphee cimaa qabaa jechuu barbaadde akkamitti jetta? I have sharp pain in my chest. I have a sharp pain in my chest jennaa jechuudha.
dhukkubbii laphee yookiin immoo qoma cimaa qabaa jechuudha. I have a sharp pain in my chest jennaa jechuudha dafnee yeroo jennu. I have a sharp pain in my chest. Okay? Qufaa addaan hin cinneen qabaa yookiin immoo yeroo baay'ee na qufaasisaa osoo addaan hin cinne jechuu barbaadde akkami jettaa? I have a persistent cough. I have a persistent cough. Persistent jechuun addaan kan hin cinne jechuudha. Dafnee yeroo jennu I have persistent cough. I have persistent cough jennaa jechuudha. Dhukkubbii mataa cimaa na mudachaa jira jechuu barbaanne yeroo mataan nu dhukkubutti akkamitti ibsachuu dandeenya jechuudha. I am experiencing severe headaches. I'm experiencing severe headaches. Dhukkubbii mataa cimaa na mudachaa jira jechuudha. Okay? Isa kana dafnee yeroo jennu I'm experiencing severe headaches jennaa jechuudha. Gogaa koorraa shifna jedhe yookiin immoo waan itti faca'ee akka finniisaa jechuudha. Wantoota akkasiisan akkamii ibsanna. I have a rash. Okay? I have a rash on my skin. I have a rash. Rash jechuun isa shif namatti jedhu sana jechuudha. Gogaa keenya irratti iddoo adda adda irratti akka finniisatti wantoota nurratti babbuusan maal jedhaniini? Rash jedhaniin. So I have a rash on my skin jennaa jechuudha. So dafnee yeroo jennu I have a rash on my skin. Asirratti immoo marsaatu natti dhagahamaa yookiin immoo dachiitu natti zooraa yookiin immoo dachiitu naan marsa jechuu barbaadde yeroo takka yeroo nu dhukkubirraa kan ka'e dhaabbachuu dadhabnaa jechuudha. Dachiin nutti waan martuuf. So feeling yookiin immoo wanta akkasiisan akkamitti ibsachuu dandeenya Ingiliffaan akkam jenneeti jecha san jenna jechuudha. I feel dizzy. Dizzy jechuun maraamartoo sanii jechuudha. So I feel dizzy jennaa jechuudha. I feel dizzy jechuun maraamartoo qabaa yookiin immoo natti dhagahamaa jira. Namni tokko guyyaa 3 ho'a qaamaa qabaa jedhee doktoratti yeroo himatu akkami jedhee himatu danda'a. I have had a fever for 3 days. I have had a fever for 3 days jennaa jechuudha. I have had a fever for 3 days. Dafnee yeroo jennu I've had a fever for 3 days. Hafuura baafachuu irratti rakkoon qabaa jedha asirratti. Kana akkamii jenna? I'm having trouble breathing. I'm having trouble breathing jennaa jechuudha. Breathing jechuun hafuura baafachuudha. So I'm having trouble rakkoon qabaa breathing hafuura baafachuu irratti. Okay? Fedhiin nyaataa koo guutumatti dhabameera yookiin immoo cufameera jechuu akkamiin dandeenya? I've lost my appetite completely. I have lost my appetite completely. Dafnee yeroo jennu I've lost my appetite completely. I've lost my appetite completely jennaa jechuudha. Fedhiin koo nyaataa guutumatti dhabameera jechuudha. Asirratti immoo waa liqimsu irratti rakkoon qabaa jechuu barbaade. Laagaan koo yookiin immoo qoonqoon koo yoo rakkoo qabaate yeroo waa liqimsu natti dhagahama. So feelingii akkasii wanta san miira akkasii akkamittiin ibsachuu danda'a? I have difficulty swallowing. I have difficulty swallowing jennaa jechuudha. I have difficulty swallowing. Waa liqimsu irratti rakkoo qabaa jechuudha. Yeroo tokko qaama keenya irra yoo iddoon tokko nu dhiita'u yookiin immoo nu dhiita'u akkamitti doktooraaf yookiin nama tokkoof ibsuu dandeenya? Fakkeenyaaf harka koo agarsiisaadha. Iddoo wayii asitti akka dhiita'u natti dhagahamaa jechuu barbaanne akkamitti jenna? I feel a lump here. I feel a lump here. Okay? Lump jechuun dhiita'uudha jechuudha.
garmalee dadhabbiin natti dhagahamaa jira jechuun barbaade akkamittiin jedha. I'm feeling extremely fatigued. I'm feeling extremely fatigued jenna jechuudha. Amma na deebisaa yookiin immoo nyaanni naaf hin taa'u narraa deebi'aa jechuu barbaanne akkamii jenna. I've been vomiting frequently. I've been vomiting frequently. Amma na deddeebisu ture jechuudha. Asirratti yeroo tokko afaan keenya nu goggoguu danda'a. So goggoga afaanii yookiin immoo goga afaanii qaba jechuu barbaanne akkamitti ibsachuu dandeenya yookiin afaan koo goga qaba yookiin na goggogaa jechuu barbaadde akkamii jetta. I have a dry mouth. I have a dry mouth jenna jechuudha. Mouthing jennu mouth. So definitely jennu I have a dry mouth. I have a dry mouth. I have a dry mouth jenna jechuudha. Yeroo garaan keenya nu dhukkubutti dhukkubbiin garaa natti dhagahamaa jira jennee akkamii ibsanna. I'm experiencing abdominal pain. I'm experiencing abdominal pain jenna jechuudha. Garaan koo na dhukkubaa jira. Dadhabina ijaa na mudachaa jira. Ijji koo baay'ee dadhabeera jechuun barbaade akkamiin jedha. I'm experiencing blurred vision. I am experiencing blurred vision. Asirratti blur jechuun wanti ijji keenya dadhaburraa kan ka'e wanta tokko qulqullinaan yookiin qulqulleessee nu agarsiisuu dadhabuudha jechuudha. So dadhabina ijaa jennaan jechuudha. So wanta akkasii ibsachuu barbaadde I'm experiencing yookiin na mudachaa jira. Blurred vision ijji koo dadhabina ijaa na mudachaa jira jechuudha. Yeroo tokko lapheen keenya akka dhiphatu yeroo nu ta'u dhiphina laphee na mudachaa jira jettee ibsachuu barbaadde immoo I'm experiencing chest tightness. Okay, I'm experiencing chest tightness. Dhiphina laphee na mudachaa jira jechuudha. Asirratti immoo yeroo fincaa'u miira gubaa natti dhagahamaa jedhee nam tokko ibsachuu barbaade akkam jedha. I have a burning sensation when I urinate. I have a burning sensation when I urinate. Yeroon asirratti I have nan qabaa yookiin I have burning sensation. Burning jechuun gubaadha jechuudha. So I have burning sensation miira gubaatu natti dhagahamaa jechuudha. When I urinate yeroon fincaa'utti jechuudha. Isa kana akkasitti ibsanna jechuudha. Amma funyaan na dhiigaa jechuu barbaadde. Funyaan koo yeroo baay'ee na dhiiga jechuu barbaadde akkamiin jetta. I have been having frequent nose bleeds. I have been having frequent nose bleeds jenna jechuudha. Akka reefu jalqabarra dubbannetti gurra koo keessaa waan iyyaa jechuu barbaadde yookiin gurraatu natti iyya jechuu barbaadde akkamii jetta. I have ringing in my ears. I have ringing in my ears. Okay, definitely I have ringing in my ears. Gurra koo keessa waan iyya yookiin natti iyyaa jechuudha. Dhahannaa onnee baay'inaan na mudachaa jira yookiin immoo onneen koo baay'ee na dhahata jettee ibsachuu barbaadde akkamitti ibsatta. I'm experiencing frequent heart palpitation. I'm experiencing frequent heart palpitation. Asirratti palpitation jechuun dhahannaa onnee kan normaalan ta'insan jechuudha. Baay'ee dhahachuu jechuudha. Dhahannaa onnee baay'inaan na mudachaa jira jechuudha. Barumsi keenya kan waa'ee dhibeetii wal qabatu isa kana fakkaata. Kutaatti aanuun hanga walitti deebinutti have a wonderful time. Bye bye for now.